Homaa wanti tokko paantii hin qabu, wanti tokko ittiin irra hin jiru, qullaa kun jab jab godhaa deema jedhan jedhanii hin dhageessu. Siluma iyyuu xonqaayidha jedhanii hindaanqoo gurraattiin. Na qorti beektu, yeroo baay'een qorama waa'ee karaa hindaanqoo gurraattii kana. Ani maal hin danda'amne, ani hin danda'amne, dhugaa hin danda'amne ani. Seexan manna qabe malee amma karaa ittiin birrii hojjetamu eessan birriin hojjetama? I am one month in on big rich. Lafumaa ka'ee uffata natti uffifame. Nan maraadhe. Argeera, yuutuubii banatanii nama baay'ee sooromeedhanii jedhan jedhanii dhagayeera. Na qorti yeroo baay'ee, dhugaa na qortiidha. Isinin jaaladhaa, isinan kabajaa, subscribe naa godhaa. Akkam jirtu hordoftoota fi jaallatamtoota Filfee TV? Ani maqaan koo Darajjee Dirribaa Addunyaa Hundeen jedha. Maqaa namoonni baay'een ittiin na beekan immoo maqaa qoosaa Filfee yookaan Filfiluu jechuudha, namoonni baay'een na beektu. Karaa fuula TikTokii koollee Filfee Koomeediyaa nan jedhuun na beektu. Amma immoo yuutuubii haaraa kana banadhe. Yuutuubii haaraa kanarratti waan baay'ee, waan bareedaa, waan gaarii tokko nan hojjedha jedhee yaadaa jira. Nan hojjedhasi, hojjechuufis immoo baay'ee karoorseen jira. Egaan isinirraa kan eegamu subscribe, like, share, comment gochuudha. Bakka inni dogoggoretti iddoo kanatti dogoggortee, bakkeen tolchetti immoo iddoo kanatti tolchitee jabaadhu naan jechuudhaan akka isin na bukkee dhaabbattanan barbaada. Namni baay'ee subscribe namaan godhu haasaan beekan. Dhugaa baay'een arge argeera. Garuu subscribe walii goona. Dhugaa baay'ee amma ni seexan manna qabe malee amma karaa ittiin birrii hojjetamu eessan birriin hojjetama inni yaaduu gaafa dhannu asiin argeera. TikTok irraa amma jabaadhu, si jaallanna, hin bareedda, maal taata, jabaadhu naan jedhu. Garuu wanti jiru akkas miti. Subscribe naa godhaatoo karaa kana birriin hin argama jedhanii natti himanii, hin argama naan jedhanii, anis hojii gaarii babbareedduu akkan irratti hojjedhu abdiin qaba. Hojii gaarii san irratti immoo akka isin na tumsitanis, akka isin na jajjabeessitanis baay'ee isinirraan eegaa. Egaan kabajamtoota keenya, isinin jaaladhaa, isinan kabajaa, subscribe naa godhaa. Namni baay'een ogguma subscribe godhe waan maallaqa kiisii kootti galchuu yaada, akkasitti yaada. Akkasitti hin yaadamu. Lafaa kee wanti argamu hin jiru. Dhugaa wanti argamu hin jiru. Yeroo baay'ee namni oguma subscribe godheef, oguma like TikTok irrattis ta'e sii goone irraa akkam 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 jedhu, inni innoo akkas miti, hojjetanii dhufa. Hojjetanii dhufa dhugaa. Namni baay'een akkasitti yaada. Kun akkasitti yaadina, subscribe sirriitti naa godhaa. Dhugaa seexana na qoraani argeera. Na qorti. Yeroo baay'ee dhugaa na qorti, dhimma qosoqqostee na qortutti. Eessan maallaqni kun argama? Eessa nama makiinaan na duubaa kun argama? Hidhee gaafa yaadu yuutuubiidhaani argeera. Yuutuubii banatanii nama baay'ee sooromeedhanii jedhan jedhanii dhagayeera. Seexanni natti naannoftee na qorti. Amma abjuu kooti maalan argaa keessa darbe, yeroo seexanni nama raachisuun arge dhugaa. Maalan argee, mana barumsaa keessa, mana barumsaa keessa abjuudhaani. Akka ishiin baay'ee na qortu argee, kan birrii hin qabdu jettee balbala natti qosoqqostii, asii natti qosoqqostii, ati nama hin taatu, hin guddattu, maal hin taatu jettee balbala natti qosoqqostii seetan. Keessa dabartee maal goote, abjuudhaan natti dhuftee nan maraadhe. Abjuudhaan nan maraadhe. Maraadheen jira, qullaa kun deema, qullaadhuma kun barattoota keessa deema, waardiyyaan na laalu, barattoonni na laalu. Amma maa inni jedheen of gaafadha, bakka maal maal ta'an jira dheeta nan hoggaa namni na laale maraataaf fakkaadha. Maaliif qullaan jira kaa? Maraataaf fakkaadhee tanan achumarraanii bakka amma namni na laalu jedha, qullaa koo keessa jira kaa, maal godhare, qullaa waan qullanni kun muluu qullaadha. Homaa wanti tokko paantii hin qabu, wanti tokko ittiin irra hin jiru, qullaa kun jab jab godhaa deema, akkanatti jab jab jechaa deema. Gaafa namni na laale immoo wanti ta'e ennaan barsiistuun kilaasii keessatti "Darajjee, beekaa akkas taata" naan jette, barsiistuu Amaariffaati. "Darajjee, beekaa akkas taata" naan jette. Lakka ani beekaa akkas miti. Bakka isan qullaa ta'e sheemin na qabeera. Seexanumaaf garuu maaliif hin guddattuu dhumarraan kaatee, ani immoo yuutuubii banadheera, amallaxeera, harkaa harkaa ba'eera. Maal isin jechuu barbaade, walumaa galatti seexanni namarraan teessu. Amma yeroo sana hin xumurre, isa abjuu keessa sana hin xumurre, odoon hin baannanii amma Girmaan jedhanii tokko jira, mucaa Girmaa jedhanii tokko, hiriyaadhuma keenya. Nan ta'a hoggan akkanatti taa'uu, akkanatti qullaa kun jira, akkatti walitti taa'ee, akkanatti akka akkanatti isa akkatti hoggaa maraatan horgufaman akkas. Enna na arge, na jaallata mucichi. Achii innaa hoggaan akkanatti ummaddiitti ilaalu indaanqoo gurraattiin takka deemaa dhufte. Gaafa indaanqoo gurraattiin kun, indaanqoo gurraattiin immoo hin taatu dhanii jedhan jedhanii hin dhageessu, siluma iyyuu xonqaayidha dhanii indaanqoo gurraattiin. Na qorti beektu, yeroo baay'een qorama waa'ee karaa indaanqoo gurraattii kana dhugaa. Akka inni sooromneef illee karaa indaanqoo gurraattii waan natti godhame natti fakkaatan, nallee nan dandeessu, seexan yaaduu balbala natti qosoqosti. Akkanatti gaafa dhuftu natti indaanqoon kun gaafa dhuftu na laalaa, wanta ta'eefu maraataadha, akka maraa qullaa waan hin jiruuf akka maraataaf godhuudha. Jedhee indaanqittii isa ofirraa akka arii wayii indaanqoos akka ofirraa indaanqittiin na mormite diddee na mormite nan dandeessu garuu diddee na mormite. Nan anis walan qabee isheenis na qabdi indaanqoodhaaf. Kanaan caalaa na fiigaa girmaa sun dhufee filfee koo qullaa kee taateen bee qullaa kee taatee deebitti na qabe. Maaliif qaaneen jira kaa affaree waan hin jiruuf ganna dhiisi ganna dhiisi ganna dhiisi jedhee akka nyakanyakamu wayii akka mimicciiramuu wayii akka mimiliqiramuu wayii tatta'een akkuma maraattonni tattaane jechaadha akkuma namni yeroo wanti hin tattaane tatta'u san jechaadha. Waan an godhu wallaale waan an ta'u wallaale nana ganna dhiisi jedhee ganna dhiisi natti rarra'in ganna dhiisaan jedheen. Akkanaan boru beeka kaa akkan makiinaa akkanaallee bibbitadhu maaliif nan danda'e seexanni bakka ciistumu bulteen beektu narraa. Innaa maalan godhee gidduma wal morminee wal morminee wal morminee mucaa ofirraa ofe qullaa. Booddee waan isaan beeku lafumaa ka'ee uffata natti uffifame. Seexanni kana laaltee garaan kutattu darajjee irraa filfee irraa hin kutattu seexanni kana laaltee hin kutatti. Kanaaf ayyuutuubii banan. Eessan maallaqni kun argama seexana ofii ofirraa dha'anii diina ofii ofirraa dha'anii gubbaarra taa'anii asii gadi irra deemanii akkanatti asii gadi ofirratti gad daddabarsanii kanaan dura waan meeqa na gootetti ani nyaadhu nu godhee bishaan midhaan dhiise jireenya kodontaa galoo natti dhufte ani halkan halkan amma seexanni yeroo baay'ee na qorte na fiigaa jalaan ba'u na fiiga na fiiga na fiiga ani na fiigaa natti marsuu na akkatti natti hiixatuu nan qaban natti hiixatuu nan qaban natti hiixatuu nan qaban maaliif nan danda'an kaa Ani ani maal hin danda'amne ani hin danda'amne dhugaa hin danda'amne ani. Hey guys gidduutti maal dhugaa hin danda'amu ani. Wayyo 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 kalee galgalan bulfadhe by the way. Innaa guys amma kanatti nu oofte seexanni nuun nun dandeessu amma kana maal an jira ani ganaa waa'ee ana kana makiinaa isaa kana caccaalu iyyuu ofiin deemu iyyuu bitachuu hin danda'a boriftaan dhugaa dubbachuu jecha dhugaa dubbachuuf jecha sitti mochoo maaliif kana qixxeessin hin jedhee seexanii nama qorti dhugaa kanaaf isin hin jedhe abjuudhani isa odoo fiiganii maal silaa nan qabdu na duubaan deebisu seexanaaf dhugaa nan fiigani yeroo baay'ee nan fiigaa nan fiigaa nan fiigaa Bofa wayii keessa fa'aa fiiga qanii gibiraa immoo allayyaa keessas akka nama baallee qabuu kochoodha nan utaala. Achi keessa baallallee fa'aan qaba achi keessatti. Allayyaarras nan utaala. Maalli kun seexanuma malee akkamitti allayyaarra utaala ani danda'ee bololloyyuu nu utaalu. Maali jechuuf hin jedhee seexanni nama qorti qorumsi jiraa achi keessatti eessan birrii hojjetu yuutuubii banattanii sabiskiraayib walii goonee sabiskiraayib naa gootanii birriitti ba'u. Eessan birriitti ba'u? Yuutuubii banatanii. Amma TikTok irraa amma birrii takka ittiin arganne birrii xiqqoo takka namni abaaboo naa kennee birrii xiqqoo takka irraa isa iyyuu hin ba'uudhaan hin ba'uudhaan isa iyyuu. Yuutuubii irraa hoo hin ba'aadhaan teessee nyaattadhaan bakka kumaa ol galtee jennaan nama aannaan jedhanii jennaan manni malee akka isaas hin beeku nama naa banee dheengadha. Namaatiin jechuuf hin jedhe gaas walumaa galatti subscribe godhaa makiinaa akkanaallee akkamitti dhodobaa makiinaa kun illee jiraate keessa illee taa'ee tanan seeraan dhugaa mariirra haa taa'een dubbadhan ture. Duuba kanallee taa'een dubbadhan ture. Abbaa makiinaa sun jiru dhanii balbala fuuldura dhaabee deemee eenyu na loluu danda'a. Subscribe naa godhaa. Subscribe godhaa waan gaarii akkan qabadhee dhufu abdiin qabaa. Seexana nagaa addun immoo isa natti jedhu dhugaa. Keessumaa immoo namni akkuma subscribe naa gootanii akka waan birriin irraa argamuutti yaaddan. No ganaa 1000 galodhanii akkas jedhanii 1000 galanii wiichaawariin iyyuu hin deemadhan. Kanaaf subscribe walii goonaa wal kakkabanyaa wal jajjabeessinaa na jaallattu beekaa warri immoo dhugaa dubbachuu fi neek maayikii akkanaallee naa bituu warri barbaadan istaandillee naa bituu warri barbaadan silkii wayitiin wayaa baara silkii afoonii wayitiin keessan na dubbisaa filfee yoo jettan dhugaa iimeeli naa godhaa iimeelis walii godhadhanii kara tiiktookis koottaa dhugaa kara iimeeli an godhassan karaa san naa barreessaa mee warri biyya alaa jirtanis dhugaa naayik meeka akkanaa kana naa bitaa isa kana doon ta'in bareedduun takka jirtan as keessa galtu takka sagalee seera fuutu takka inni kun illee ta'u amma yoo korkor jedha ta'uun didu yeroo sin bira ga'u waan garaa garaa waan na barbaachisu naa bitaa na bira dhaabadhaa hin taatu mootti natti maa keessumaa fudhatu. Waan tokko sirraa waan barru oonaan jettani galee taa'uudhaaf qophiidhan maali idaan qabaa nan qota waan galee qotees rakkoo hin qabu. Humnaa wanni ta'u hin jiru. Lafa xiqqoo takka qabnaa xiqqoodha xiqqoodha kuntaala 2 wayii numa taati. Ishee galeen hojjedha ishee irraa qabeenyaa qoonqotti manyaadha. Yaaduma nutti hiitaa hin fayyaddu. Dhihuma kee nama hin taatu jettanis I am ready. Maal rakkoo qaba maal humnaan taare. Hoo hin taatan immoo subscribe naa godhaa. Eessa birriin hojjetama? Karaa yuutuubii. Akkas jedhan ka subscribe hoggaa namaa gootanii birrii argatu ka. Nagaatti an Darajjee Dirribaan jedhama. Maqaa koo qoosaa namni baay'een ittiin na jaallattan, namni baay'een ittiin na kabajjan, amma na dhungachuutti illee geessan filfee yookaan filfiluu sinin kabajaa, sinin jaalladha. My YouTube subscribe go to subscribe account. I am one month in on big rich. Yes, I am having money. This is makina bituun Ingiliffa man. Don't. Do eh? Beeko dennisi, beeko deebituu Ingiliffaan beeko dennisi. Kanaaf subscribe my YouTube makina. One month in, I am big rich. One month in, I am big rich. Okay, so akka bye. Have a nice every time day. Can't play, never give up on every time. It is my YouTube subscribe channel, TikTok. Okay, bakka waan biraa Ingiliffa soo ta'e kunoo fixaan jira. Afaan 18 hin danda'a. Bakka hallaqe. This is time I am 18 language danda'u man, danda'u man. Bakka inni hin beeku, kaameraa maanis hin beeku. Have a nice day.